maqaa gooftaatiin yeroo dhagahu baay'ee na hollachiise jechuudha. Wanti isaa baay'ee na hollachiise, na naasise jechuudha. Wanti akkanaa biyya keenya keessatti illee guutee jira Oskaadhaan jechuudha. Garuu ifa hin baane biyyoota Arabaa bakka tokko tokkottis ni jira. Garuu irra hin gahamu. Namni fayyaan hin dhabamaa, eessa akka bu'e hin dhabamaa, biyyoota Arabaa dhaqanii hin dhabamu. Na hordoftoota kiyya nagaa isin hin gaafanne baay'ee waan hin naheefidha. Wanti isaa miira keessa nagashee akkam jirtu nagaa keessa. Baay'ee nagaa kiyya galata waaqaa haa ta'u. Egaa biyyoota Arabaa keessatti jechuudha wanta fuulaa fuulatti namarraa dhaggeeffadhe baay'een keessanillee dhaggeessanittu jedhee yaada jechuudha. Baay'ee tokko nama naasise jechuudha. Yeroo baay'ee obboloonni biyya Arabaa hin dhaqu garuu hin dhabamu. Baay'een isaanii miidiyaa irratti illee warri barbaadaman jiru. Waggaa hamma kana waggaa shan, waggaa sadii, waggaa afur, afuura ishii dhabne erga achi geessee achi geere jechuu ishii malee ergasii hin jirtu ta'ee hin beeknu jedhamee yeroo baay'ee namni iyyaafannoodhaan miidiyaa irratti yeroo namni nama barbaadu, firri barbaadu, maatiin barbaadu baay'een keessan ageessanittu. Wantichi akkam ta'a ree? Eessa dhaqama ree? Namni erga nagaadhaan biyya sana gaheera ta'eeti yoo hin dhukkubsate ta'e dhukkubsateera jedhamee dubbatama. Yoo maal ta'e maal ta'eera jedhamee gara biyyaattiin ergamaa imbaasiin jira. Waan hundumtu jira akkatti biyya gahu galaa jechuudha. Garuu namoonni baay'ee yeroo akkanatti dhabaman hin dhabaman jedhamanii barbaadaman maal ta'an jettanii yaaddu isin. Anamma mucaan kun yeroo dubbattu namoonni kun bakka akka mucaan kun jette ta'anii dhabamanii jedheen fudhadhe jechuudha. Namoonni yeroo baay'ee dubaroonni shamarran yeroo baay'ee miidiyaa irraa dhabamanii barbaadamanii waggaa meeqa barbaadamanii as buuteen isaanii dhabamanii akka mucaan kun jettu ta'anii dhabaman jedhee yaade jechuudha. Fudhadhe jechuudha. Afaan shir mucaan kun dhalattuu biyya galamsoodha jechuudha. Biyya galamsoodha kan isheen dhufte karaa bahaararraadha kan isheen biyya Arabaa Saawud Arabiyaa seente jechuudha karaa galaanarra. Mucaan kun umuriidhaan mucaa waggaa 13 mucaa waggaa 14 iyyuu hin guutu akka bifa ishii suuraa ishii yeroo haasoftu ilaalamtutti baay'ee mucaa xiqqoodha. Garuu akkamitti akka bahaaraan deemte baay'ee nama ajaa'iba. Dallaaloonni nama zim jedhanii sassaabanii gara biyya Arabaa geessanis baay'ee tokko nama ajaa'ibu. Bahaara waan ta'eef, galaana waan ta'eef umuriin hin ilaalamu, humtuun ilaalamu. Galaanarra fuudhanii nama geessu jechuudha. Egaa mucaan kun karaa galaanarraa erga biyya Saawud Arabiyaa jedhamu seentee haalama ta'een erga seentee dallaalaan fuudheetu gara mana hojiitti ergaa jechuudha. Mucaan kun baay'ee xiqqoodha. Dhugaa waaqa baay'ee xiqqishuudha. Biyya Arabaa gara dalagaadhaan mana Arabaa seenti. Mana Arabaa sana keessatti hojii hin hojjechiisan Araboonni sun akkuma isheen seenteen. Hojuma siruma hin hojjenne jechuudha mucaan kun. Humaa hin barsiisnes humaas itti hin himne waan isheen nyaattu qofa kan isaan yeroo yeroodhaan kennanii fi innis maal nyaatti fuduraa kuduraa nyaatti jechuudha. Fuduraa kuduraadhaan ala humaa tokko waan tokkollee hin nyaachisan jechuudha mucaan kun akka haasofteetti. Yeroo yerootti fuduraa nyaatti kuduraa nyaatti ganama ganama guyyaa guyyaadhaan immoo kiiloon ishii hin mazzanamte jechuudha. Kiiloo akka dabalaa jirtu ilaalu jechuudha. Maaliif wanta isheen dhuma irratti argitu sanaaf qopheessaa jiru waan ta'eef ofii ishee argite jechuudha. Waan isheen raga ija ishiitiin argite achi bararamte. Naam mucaan kun waan biraa nyaachuu yoo barbaaddu hin nyaatiin jedhu. Waan kamillee akka nyaattu hin fedhanii. Isa booda hojii kamillee akka hojjettus hin fedhanii. Hatta hammaama yoo seentellee hammaamicha yoo dhiquudhaaf bishaan jettellee lakkeedhanii deebisu gara kilaasii ishiitti deebisu ishee nyaata qofaadhaan kunuunsa jechuudha. Gara booda irra immoo jechuudha namni gurbaan mana sanaa jechuudha maatii mana sanaa keessa arboota mana sanaa keessa gurbaan isaanii niitii fuudhuudhaaf ka'aa jedhanii niitii fuudhuudhaaf yeroo inni ka'utti bishaan jechuudha. Bishaan mataasaarra al sadii naannessite I think sihiriidha jedhee yaada kun xonqolaa sihiriidha. Gizee sadii mataasaarra naannessiteetu dhugi naan jetti. Naan didummoo mallattoodhaan siin qala naan jetti.
afaan arabaan beektu mucaan kun mallattoodhaan akka inni sinqala jedhan beektu jedhee yaada mallattoodhaan yeroo namni nama doorsisu mana keessa shugguxiin faas jira shugguxii faa fiddeetu kanaan sidhaa faa ittee mallattoodhaan na doorsisti yaa'ugaa mallattoodhaan ijoollee xinnoon hin beeku dhuginaan jetti foonis yeroo yerootti dhufa foonillee akkanuma gootee nyaadhunaan jetti yeroodhaan didummoo sin ajjeesa yookaan immoo shugguxicha natti agarsiisti. Haaluma kanaan osoo jiruuti manni garuu cufaadha. Mana ani keessa jiru manni kan biraas itti aanee manni tokkos cufamaa jira. Mana kana garuu akka hin banne yeroo hundumaa naan jedhanii natti himu. Mana sana mana tokko kutaa wayii jechuudha hin baniin jedhanii irra deddeebi'anii natti himu. Akka carraatee guyyaa tokko yoo mana sana banee seenu maaltu akkana ajajes hin beeku. Akkuma carraa mana sana banee yoon ilaalu namni qalamee jira jetti. Mataa namaa dhargee mataan namaa jira jiidhaadha, ho'aadha, dhiiga qaba, dubartiidha, rifeensa dheeraa qabdi, bifti ishii magaaladha, nama keenyadha bakka walumaa galatti bifti ishii baay'ee magaala waan taate wayii funyaa ishii dheeraa wayiiti kanan argeette. Ammas irra deddeebi'een ilaalette maan ashaangulliitiin arge moo maalan arge mana sana keessatti jedhe. Ammas dhaqee yoon ilaalu namumadha. Sirriitti ammas yeroo ilaalu namadha. Ammas deddeebi'ee yoon ilaalu namadha garuu ijji keessaa bahee jira. Ijji lamaanuu immoo keessaa bahee jira. Ijji keessa hin jiru jettee isa booda ani narrome bakka akka nama waan ta'een ta'ee namadha nama qalamee ijji kee hin jiru jedhee namni akkamitti wanti kun as keessatti mana kana keessatti nama keessatti waan akkanaa taa'e baay'ee nannahee jettee isa booda guyyaa wayii balballi qe'een sun hin banamu jette. Yeroo tokko qe'emti sun gibbiin sunu banamee namni garaagaraa hin seenu garuu guyyaa tokko namoonni qama'uudhaaf dhufanii jetti namni baay'een yeroo isaan dhufanii seenanii. Anis akkamitti akka mana sana keessaa bahe hin beeku akkuma iyyetti mana sana keessaa bahee jetti mucaan kun balballi inni alaa banamuu yeroon argu namoonni yeroo seenanii akkuma iyyetti mana sana keessaa bahee karaarra akkuma iyyetti shurxaan illee maraatuudha jedhee sansalataan na hidhee na qabeette akka nama maraatee ta'een dhuguma namni of wallaaluu danda'a yoo waan akkasii of fuulduratti argu of wallaaluu danda'achuudha. Shurxaan maraatuudha jedhee sansalataan na hidhee na qabeetu gara maktabaa na geesse. Maktaba sanayyuu seenuu didee kunis akka iddoo ammaa dhufe iddootti nama qalan jedheen didee isa booda namoonni ijoolleen gadi ba'anii yoo na ilaalanii ijoolleen Oromoo afaan Oromoo dubbatan yoo dhufan isaan argee maktaba ta'uusaa baree seenetti mucaan kun. Innaa maal jechuu barbaadeen seetanii? Wanta kana biyyoota arabaa keessa qofa osoo hin taane biyyoota keenya keessa bakka garaagaraa dhoskaadhaan osoo hin beekin jira. Oddootti ija nama keessaa fuudhamu jira. Oddootti kaleen nama keessaa fuudhamu jira. Bakka garaagaraa qaama namaa keessaa bakki barbaachisan qaamni barbaachisanii sirriitti jiru jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni baay'ee yeroo du'anii ija isaanii kalee isaanii warreen fedhii isaaniitiin ajajanii du'an jiru. Du'an du'e kalee kiyya namaaf kennaa nagaa baasaati ija kiyya namaaf kennaa warri jedhan jiru sirriitti jechuudha. Ijji fakkeenyaaf ijji nama tokko keessaa bahee nama tokko keessatti hin hojjeta. Kaleen nama tokko keessaa bahee nama tokko keessatti hin hojjeta. Mucaan kun kan isheen qallabamtee kuduraa qofa nyaachisamtee kiiloon ishii mazzanamaa deemtu borwaan tokko akka qalamtuu argamte sana qalamtee akka isheen wanti ta'e keessaa fuudhamuufidha. Waan biraaf miti jechuudha. Mucaa sana kan isaan akkas godhanii kaa'an. Kanaafuu ijoollee kiyya obbolottan kiyya firoottan kiyya dhugaan siniin jedha. Waaqni illee sinaa eegu irra caala kan nama eegu waaqadha miti. Duunii namaa sakandiittidha. Balaan nama irra ga'us sakandiitti. Garuu waaqni sinaa eegu sinillee of eeggadha. Baay'ee of eeggachuu qabdu. Keessattuu warreen bakka garaagaraa deemtanii hojjettan baay'ee of eeggachuu qabdu. Namni tokko nama tokko dhoskee haala kanaan yoo hojjete miiliyoona meeqaan fudhatachuudha. Miiliyoona meeqaan. Ija yoo si keessaa baasanii
ee kaleyyoo si keessaa baasanii ati hunduuta miliyoona meeqa argata namni sun garuu jechuudha. Kanaafuu wanti akkanaa biyyoota arabaa keessa qofa osoo hin taane biyyoota kana keessatti illee namni hatamee badee wanta kana irra ni ga'a jechuudha biyyuma keenya keessattuu. Inna mucaan kun immoo ija ishiitiin argite jechuudha. Ija ishiitiin argite. Kanaaf of eeggachuu qabdu. Baay'ee tokko of eeggachuu qabdu jechuudha. Shakkuu qabdu iddoo deemtan. Waan hundumaa sakattaatanii ilaaluu qabdu. Waan hin taane yoo argitanii damooza koo jechuun qabdanii ji'a kana fixeen deemaa jechuun qabdanii wulliqqeettanii deemuu qabdu. Maaliif of baasuu qabdu jechuudha. Ji'a ji'aan warri deemtanii hojjettan. Isa caalu garuu waan isinaa eegu. Ijoolleen keenya yeroo baay'ee warri dhabaman haala kana irra geetu dhabaman jedheen fudhachuudha mucaa kanarraa. Yeroo baay'ee dhabamuun ijoollee keenya hin dubbatamaa, hin barbaadamu, waggaa meeqa eessa akka jirtu, maal akka taate, hin dhabne, maal taate kan jedhamu baay'inaan jira. Waanuma akka kanaatu irra geetu ijoolleen keenya dhabaman jechuudha. Amma mucaan kun dhumarratti maal godhu? Waan isheen argiteef jechuudha bakka sanaa peestaalii fidanii ashaganii maal godhanii xaqallalanii jechuudha zibaala keessa kiisii zibaala keessa kaa'anii anumaan gati immoo naan jedhanii jetti mucaan kun anumaan gadi baasi naan jedhanii jetti mucaan kun. Na hordoftoota kee baay'ee wanta nama suukkanneessu isiniin jedha waaqayyo isinaa eegu. Wanti akkanaa sirriitti jira biyyoota kaan keessallee sirriitti jira jechuudha. Of eeggadhaa isiniin jedhaa waan isinaa eegu biyyootuma arabaa kanaa warri gana haaraa deemtan keessattu jechuudha. Firri keessan haaraa kan deemu warreen keessa turtan illee obbaasuu dandeessu miliquu dandeessu ijoolleen haaraa dhaqan garuu humaan beekan arabifan beekan waan irratti ta'u hin beekan humaa tokko hin beekan waan ta'eef adaraa keessan firoottan keessan yeroo biyya arabaa deeman. Of eeggannoo akka godhan yoo danda'ame akka hin deemne yoo danda'ame akka hin deemne yoo deeman immoo waan hundumaa dursitanii timuu barsiisuu qabdu wanta jiru hundumaa jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u.